dhaamsi ammaatti garagalee jira inshaallah asin tuqadhu asin kutadhu asumaan irra feetin dafee sirraa irraa buusuu deema egaan inshaallah taala Sheikh Muhammad Rashad ani guddifachaa ganda kanaati jechaa jira akka majlisu sunnaa khilaaful bid'aa dhufeen an ganda kanaan dhufe ganda kanaan ture ganda kana keessa nin beeka kan jau inshaallah arraamiti seenaa tana durin qoradhee quba qaba egaan inshaallah asirratti isiniif afeere mee maalin naasimattan hin jenne kam Allahu akbar Allahu akbar Sheikh Muhammad Rashad falyatafaddal mashkura wa majura akka gama kana dhufte inshaallah dhaamsa hawaasa keenya kanarratti nuuf gaffacaafattu si afeerrannee jira duuba السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد الله سبحانه وتعالى قرآن ساخي ستي جتخيا كلام الله تين بندا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولئن شكرتم لأزيدنكم يو نشكرتن اسنيفين دبلا ولئن كفرتم إن عذابي لشديد يو كفرتن أمو كتان هي جبا دجي وني جبان أرانتن اسنين رتي شكرتن أكو مريهن تنا شير ريان شكري قال اسنين جي اسنين لين الله شكرتن سن ويوت أكنا خنفكاتن خمبرو أرقو داف شكري الله أمالي غنالي شكري الله قال اسنين جا ما جتن خنمافو خنجچادا ونين أني تكجي لما فرت كدبرو وانتوتا تكو خاصون كن يهدو برباچي ساد وانتوتا دنيا خينيا بس فايدة قبو وانتوتا آخرة خينيا بس فايدة قبو خاصون برباچي ساد نو خنا هندرتو بيخونس برباچي سادا دبتولين يادچيسولين ديرقما خنمافو اسين سوماليو جنة وعلما وانتوتا جيرينيا خينيا تولچني في وانتوتا جيرينيا خينيا بلسا وملم فتنة الشهوة وفتنة الشبهة أجندان كي يخلين الرأس وعلمان كان نابيخا فتنة الشهوة وفتنة الشبهة واي فديناتي في فدينا لبوچو إسافي واي شبهة دا شبهة يجون وانتوتا لما وانتو كيو خاو خانمرت والفكات يجال أمانتا خيستي هاتاو جرينيا خيستي هاتاو namni tokko adeemsa tokko milkaa'uudhaaf icciitii sadi qabaatu qaba wajji jirraame isin hundinuu laaloo jirtani jimaa keessanillee itti carataa ija keessan laala dhiirtii jabaa laasoo itimi maaliif yeroo harkarra walii kan nan saan imma akka gaafa kan jaldeessi fiigaa dhufee osoo fiigu jirani boqqolloo namaa saamichaaf abbaan oorruu duuba jira inni kun ammoo humni jabu'e aboo hubaatu jabu'e ijaan laalime jeen ijma keessaa fuudheetu harkarra kaa'e yeroon jarjara abbaa keessa laalata jeen isinii galee akkana yeroon jarjara ijaan as laala akka humni isin hin buuneef hin jee wajji jirraame mee takbiirtaa takka ifiif kannaame
haata kanaaf kanna aboo xiyyatuun guddoodha qab xiyyatuun guddoodha maashaallah isin irraajee kana jechaadha Allah subhanahu wa ta'ala fitnaa kana lamaan duniyaa tana keessatti haala waan jajjabdu asliin jallinaatee fi asliin milkiidhaa bakka tanarraa kaati namni tokko milkaa'uudhaaf iccitii sadii qabaatu qaba barreeffataa deemaa jecha fayya kana galmeessu jirtanimi jecha jimaan galmeessan osoo hin taane jecha nuuraam galmeessaniin baana beeke eessa galmeessu jirtan ijarra barreessu jirtani eessarra barreessu jirtan qalbirra barreessu jirtanimi maaliin nuuraan naa galmeessa iccitii milkaa'ina feetee naggaadee ta'e feetee barataa ta'e feetee gabaree ta'e goma sadii waa sadeen sun maali takkaffaa irratti beekumsa qabaatu wantoota itti milkaa'uu barbaaddu san beekuudha jechuudha isiniin gaafadhaa naa galmeessaa deema silkee gurguddaa harkaa qabdan nootii ni qabdiimi barreeffadhu achirranna si fayyaddi tokkoffaa irratti maali jenne maal jettan beekumsa jenneemi lammaffaa irratti immoo fadhinnaadha waan takka fedhuudha waan san waan beeytu san waan kananiin dalageettee fedhuudha sadaffaa irratti immoo meeqarra jirra lama jenne sadaffaa irratti immoo murannoo qabaatu waa meeqa sadeen ala kaa'ame maal jettan takka takkaan ala kaaga beekumsaa fi fedhinnaan jeemoo fedhiin jee fedhiidhaa fi fedhinnaan adda adda fedhinnaa gaafa jenne haamman tana haasu deemnu sani fedhii ogoo jenne immoo waan takka jaalachuu jechuu haadha mee takka jaan alakaa takkaffaan beekumsa lammaffaan fedhii sadii sadaffaan murannaa waa sadeen kana namni ogaa kana beeke maal godhaa waa lamaan kanarra deebi'aso fitnatu shahwa wa fitnatu shubaha khalqiin guutuun bakka tana mokoramte beeka amma amantaa dhufta shubahaa mokorame asiin nama keessaas deebitaa dhuunfatti shahawaa mokorame amma shahawaa dubartii haa ta'u shahawaa gaafa jenne beeke shahawaa dubartii qofa fedhu miti dubartiinis dhiira qofa fedhu miti shahawaa gaafa jenne nyaattee garaa guuttatuun shahawaadha waan agartee fi gaddarbuunis shahawaadha beeke waan lubbuun feete haraam irraa haa ta'u halaal irraa haa ta'u shahawaa jaama yoo shahawaa keessan dhiifte ni milkooyta shahawaa keessan yoo dhiifte rabbiinuu akkanatti wal keessatti uumame shahawaa lubbuutiin baana bara aboo wal keessatti uumame adda addatu uume shahawaa jechuun fedhinnaa jenne kana amma ati bar dubartii takka jaalataa dubartiin si jaalatti gaa hin qabanii maa ostan duba hin qabdanii isin maa dhoo isitan dub soomana jettaniiti soomana aboo soomanaaf jettanii ostani an keessan jiru yoo soomana jettan beeka fitnatu shubhaa dhufna lammaffaa bakki namni guddaan irra guutuun bakka tana fattaname bakki akhiran lette khasaare fitnatu bid'a fadin nabar lubbuutee si khaasi malee daliilin jiru wallahi dhugaan siima waan daliilan qabne yala deemuun amma fitnatu shubhaa jaamti fitnatu shubhaa fitnaa shubhaa akkamitti beeyta jennaan gaafiin beeyta ni gaafatta karaa wal'aansa isiidhaa gaafii dawaan isiidhaa too karaan dawaa isiidhaa deebii miti dhabdee jirta ammaati laalammaan tana jarjartee jirta hin jarjarin karaan dawaa isiidhaa gaafiidha jenneemi karaan dawaa karaa dawaatiin isinime beeka gaafiin dawaan isii too gaafatanii oggaa deebisaan sun deebisame waan namaa deebi'e sanitti hojjetuu dhagaa dhiira yoo taate akkas ammoo yoo waa rarraafattee beeke waa takka illee zeeroodha waa takka sin fayyadduun sin jaa
maal si gooti sila min faayidaa waa rarraafattu callee unuma rarraafatanii boo rarraafatanii maali duma maali hirummaan isaa yoo aqlii jabaa kana aqlii jabaa rabbi sii kannee kana waalaaltee dabaafatu daddabde yatta moo jechuun bar maali qoo islaam kanaaf laal fitinaa tan hunda jala rabbi si haa baasu aamin jeeqa moo ani bar beeki yaafis beeki jalaayis nin baqadhaa beeki jalaa moo walumaan itti limna jettan warra jalaa bee rabbi nu haa godhu fatanaan tun fitinaa shubahaati gaafa jenne shubahaan shirkiidha as keessa jirti shirkiin tooyida si fakkaatti tana qofaa miti beeka fitinaan shirkiidha as keessa jirti fitinaan shubahaa shirkiidha fitinaan shubahaa bidaa as keessa jirti fitinaan shubahaa kufrii as keessa jirti warra kana hunda jalaa bee rabbi si haa godhu warra kana hunda jalaa bee rabbi si haa godhu beeki as keessatti firqaa namni ta'u asi firqaa ta'a fitinaa shubahaa aqiidaa keessatti kan khawaarijaa ta'u jalqaba irratti islaamummaa keessatti eega nabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhufanii maaltu ta'e beeyta jalqabni fitinaa namnitti mokkorame shubahaadha siifaa galtu asumaan barreeffataa deem jalqabni ummanni kun ittiin fattaname maali jenne shubahaadha shubahantu waan akkam isinii galte shubaha hoggoo jenne amantaa keessatti waan namarratti wal fakkaate halkantu guyyaa si fakkaate si galee bid'aatu islaamummaa si fakkaate bid'aan islaamummaadha maal jettan boo haya mee amma fakkeenyaaf gaa reefu aamin jetteemi islaamummaa si fakkaatti moo sitti hin fakkaanne jee khabooree hun tanaa sodaanne mamaa sodaataa fakkaattee jirtiimi laa fattanamtee jirte jechuudha daawun itti jiboo sanboo rabbumaa si baasa itti jeeboo daawun itti jee hay maa sodaatan waa takka namni isin godhu hin jiru bar naasi dura jira yoo dhufe naasir itti dura dhaabbata na keessa dabartee yoo teessitti achi dabarti malee hin jirtu beeka kanaaf jecha fatanaa lamaan kana eeggatuu qabnaan isiniin jaa fitinatu shubahaa fitinatu shahwaa bakka deemnu hundattu kana hunda jala rabbi nu haa baasu jala rabbi nu haa baasu iccitii milkaa'inaa meeqa jenne reef sadeen sannaa himaame maal jettan maali sagalee kam taataasansa wallolu jirtan moo maal na deebisu jirtan iccitii milkaa'inaa meeqan jeeboo sadeen sunoo beekumsaafi fedhiidhaafi murannoodha waa sadiimi waa sadeen kan murteessuu qabda jechuu milkaa'uudhaaf islaamummaa milkaa'uu feeta iimaana milkaa'uu feeta duniyaa milkaa'uu feeta callaa bareedduu argatuu feetaami ni feetaawoo mee namni nin fedha ja'uga anaa tokkoffaa baase beek naa callaa haalaan fedha ol baase gaa harka lama ol baase yoo tokko baase kun ola allahu akbar iccitii milkaa'inaa kana naa fayyadami gaa santaanaan beekumsa qabaatuu qabda waan barbaaddu saniif ammas lammaffaa fedhinnaa qabaatuu qabda jechuudha namni dalageedhaaf osoo hin taane akka namni dalage kanatti dalagaa osoo hin taane beekumsaaniin fedhii kiyya irratti hundaa'ee dalagaa sagalee dhaaba gaafii qabdanii gaafiin amma yoo gaafii taate amma gaafiin hin danda'amu booda gaafattan fatawaa yoo barbaadan an fatawaaf bakka tanaan tatteenye warree fi isinii wajji gaafatuu dhufee yoo ta'e malee kanumaafuu ganda kana keessatti carraan wanni akkanaa kun deebi'uudha taraa sadaffaa yookaan afraffaa tahee jeetii yaada akkanumaame maal jettan jaaqa aboo soomanatti hin jirru bara gaafa nuti dura dhufnu nu durallee taraa takka ta'ee eega nuti dhufnees ta'ee gaafa sanillee isinuma arraan tana jiru kanaatu waan sanillee hundeesse gariin ammoo kanu keessaa bobbeesni jira isa san rabbi rahmata isaa haa godhu akka abbaa ibsaafaatu jira rabbi rahmata haa godhu aamin jaaqa harka wal qaba aamin jaa bari isinin dhagayamuu qabdi arraan tana kaleessa isaani malee arraan tana bar barunuu ta'uu dandeessi bar ani areeda baasee dhabuu hin danda'u naa oliin areeda baa hin baasne amma
anamma reeda baasee hundu ammoo namni arri baasee dhaaf illee hundu gaafa guyyaan geeni deemna nuti hundinuu gaammoo carraa abbaa rabbi fide kunoo arraan tan agee carraa bareedaa rabbi nu aakan arraan tan illee carroomeetii arraan tan as jirte bagaa arraan tana carraa arraan tana geessin siin jaabo ganallee warra carraa gurguddaa argu rabbi si haa godhu ganda kana bar du'aa itti goone gaaf tokko ni yaadattanii as kana gaafa idriisoo faan as turan san bakka kana donya booda horiin keenya gaafsan kunoo as jaamirgaa kana as jirraami ganda kana faafrikaa ulamaa faafrikaa rizqiidha rabbi haa godhu hin jenne duuba ganda kana irraa isin adda taatan moontaan ammallee rabbi isin haa dabalu laala nuqubsiifatuun keessan hagan isin fayyadde isinillee nuqubsiifatuun keessan beeki yaadaan dhiira ta'uu keessan irraa ammallee nama dhiira ta'uu rabbi si haa godhu if duuba rabbi isin deebisin fuuldura rabbi si haa oofu maaliif beeyta seeraat akkamii haa kaasu beeka arraan tana mizaana isin arra keessa jirtanii fi hagaafa san keessa turre wal bira laalla beeka nuti gaafa bara 2010 takka dhufne biyya ganda kana akkuma majlisa dhufneen halkan takka qofa guyyaa isniina halkan sa'aatii lamarra majlisa buunet guyyaa 30 galgala 4 sheenii nu arge jechuudha oggaa nu ergu halkan dhufnees bulle mutaallima takka waliin beeynu an takka biyya tana dhufeen beeku anaatu sheekha faa beeka malee attan sheeyni faallee nan beekan ture gaafsan waccuu haga isaan turanillee turuu kiyyaa wajjin jechuudha kaanee dhufne oggaa dhufnee jennu gandi kun qulfii turtan akkana moo kana miti oggaa galgala 4 kana oggaa nuti dhufne ni bulle guyyaatti aanu immoo guyyaa 4ti 30 dhufne nuti magriba irratti oggaa nuti akka tolsee nu azaanani galgalatti aanu galgala guyyaa 4 kanaan ollee halkan sagantaa takka ture mi ganda kana keessa akkana moo kana miti sagantaan takkan turre Usama asitti sagantaan tabliiqeen asi qabdu takka galgala 4ti moo halkan kamisaati halkan sun taga tabliiqeen torbaan irraa ganda kana ziyaartu warra distii saniin baanaar tabliiqee yoggaan jiru maal jettan ramadaana qofaa miti dhaabbataa jira gaafas halkan jummaati guyyaa kamisaan ollee galgala jummaa moo akkasi anaatu seensa gaafa san sagantaa saniin argan an tabliiq illeen beeku beeka haa bira dabarsan 15 dhufanii mi 15 moo torbaani 15 dhufanii nam 30 moo 45 dhufanaa soddomaan dhufan dhaabbata nam 30 isinina miti isinina miti arbaa kana kan itti yaadadduun qaba bara arbaa wanni jeef haa biraa hada barusan haa osa Allahu akbar jaame arraga'uu keessaniif takbiirtaa takka kanna akkasumas naa osaayyee gaafa san gaafa nuti dhufnu an tabliiqilleen beeku ganda keenyatti asittiin argee jalqaba dhufe tabliiqeen dhuftee asirraa nutti eegalte beeta dhaabiin jeen gado Umar Nuuriyyaa irra hin jiru yaman jira haa rabbi achitti isaa atiisu isaatu gaafa sanii warra dacwaatii Usaamaa kana faadha warri gaafa san nu dura dhaabbatee haada mixeen nu ilaaltu ammoo nootu injifatee beeka akkasuma wajjiinu وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله أكبر حق دوغان دفته باطل إن الباطل كان زهوقا جي رب سبحانه وتعالى باطل مو دبا ما دتاجي ديما قفا متبر اسن انجفت يبر خناف غافسن عمر فان دفيت بكتانت انا تدبت انا ونن كيلي انا كنا متبر nama kana akka banziila gubbaatti gannaqee gubuudhaan raandee bugaas ni jirtanii mi Umar Nuuriyyaa kun bakka amman tana jamaaloon taa'u kanaan ta'a tabliiqicha isii gorsa aboo sheekotan dubbatini usnaan jee afaan naqabee dhufe hin beeku Umar kana gaafasan sultaan faan nu dura jiran eewwa
Ijoolleen nama wal daawaadhaan nam guyyaa sadeen guddatanii deebi'an. Isaanii booda ijoollee wal dhabde. Sa. Galgala isinii attaa jiru dhufanii guddinama gandaa nama sadii jira. Dhufanii dawrii yeroo dibannuu seenuu didan. Bakka kanatti wal ijanii wanni eegalanii sanarratti as dubatee lolli nu bu'ee isin gidduu bu'ee jiru. Soomana keessa. Fayyaan adee Allahu Akbar. Kana duratti maaltu ture beeyta? Laga kanatti huccuu miiccatu nutti hin dhiisan ture laga kanatti. Laga kanatti wallahi. Amman tana asma keessa gaa maqaan dha'u malee namni gariin faan qurxaa mataa kiyya kanarra guddaadha. Kajallisaa kun mataa kiyya kanarra guddaa. Kana baadhatee dhufe kun bakka tanatti akkana ansaanaan baadhatee dhufe beeku gaafa sammana naasiriin jira. Kana baadhatee dhufe ammoo rabbiin alhamdulillah osoo takkan turin haqa kanatti ibsee arraan tana bakka tanaan nu ga'e alhamdulillahi rabbil aalamiin. Dukkana gaafa san keessa turree fi arraan tana ifaa islaamummaa har'a keessa jirre wal biratti haalaan looyachuuf isin hin jeeban. Maal jettanii ree? Jijjiirama keessan agartanii immoo ammallee fuuldura rabbi si haa'u. Ganda ifaa gara ifatti rabbi si haa'u. Rabbi sitti hin dukaneessin. Aamin naa jee. Aamin naa jee. Ganda kana keessatti namni quraana sirri buusanii jira gaafas. Nuti quraana buuseemi. Maal jettan? Hin jiruumi. Nasruu faanis kun warra nuti guddifnerraa. Akkasimi nasru. Ijoolleen kun warri ammaan tan as tattaan kun dachaafa. Namoota hedduu jiraawu. Guutuu isaaniiti yoo jenne birkifaa kun as kana. Alif ba ta taa jani wassalaam jani ka wassalaam irraa eegalan san. Ammaan tana yaa jasanii miti yar. Wallahi rabbi si abara keessa. Ani beeka hoggaan akkatti isin argeewu waan gaafa saniitis ni yaadadha. Amma isin yaadattan. Ani gaafas mizaanuun danda'a waan ta'eef arguun danda'alleedha. Tanaaf yaadadha. Ammallee barakaa kanaa kana rabbi isin yaakan. Ta'ammaan tana amma tun xixiqqoodha gurguddoo rabbi isin yaakan. Wallahi nama barakaa rabbi si yaagon. Nama jannanni isa hawwite isa rabbi isin haa taa'e. Laal lammaffaa irratti waan isin jiru sadaffaa irratti. Tarkaanfeeti sadaffaa irratti halkan arraa kana halkan 20 meeqaati? 23 mi? Atoo maaliif as dhufte? Mee isinus warri amaana kana keessa kun shamarranitti hin dubbadha gabanaan. Shamarran wal dhageenya? Ni jirtanii? Mee takbiirtaa takka ifii kannaame? Ni jirammoo isinillee takbiirtaa kannaa fiire. Aboo maatti gorgolda akkatti? Maatti gorgolda? Takbiirtaatti deebisi moo? Allahu akbar. Akkana maasha Allah. Waan gurguddaa irra geenyee jirra jechuudha. Waggaa meeqarra? Waggaa meeqa? Ammaan tana kara sagantaati amma dhaamsan see qabutti achaa dabru. Reefuun tana wantoota wajjin laallee tureme. Lammaffaa irratti immoo seenaan nu kaasemi. Sadaffaa irratti immoo tarkaanfii sadaffaa irratti soomanni kun soomana keessa ati keessa milkooytu rabbi si haa godhu. Laala namni milkaa'e kun guutuun soomana keessa milkaa'e beekanii isinii gala. Namni milkaa'e guutuun soomana keessa milkaa'e soomana keessa milkooytu rabbi si haa godhu. Amiin jee. Wallaahi halkan arraan iyyadu ni milkooyta na amani. Du'aa isheenii rabbi si haa ta'u yoo takkitti isin jee wallaahi takkitti isaniin fullaata na amaniiti niyyaatii bareeffadhu kunoo qalbii ta'e as deebisi. Gara rabbii keeti fuula deebii taa'e rabbi si haa kan. Aamin jettan moo lamin jettan? Aamin jeebo? Wallaahi niyyaa bareeffadhuutu mataa'e yoo ati milkooyina dhalaalta. Ammoo kaniyyaa hin qabanne kaniyyaa xiqqoo qabate ka asii suuq badaratee takka faan iyyate baay'ee takka faan matoora takka faan micoo takka faan iyyate wallaahi nama fuuta garuu immoo ati lafaan kaatu beeka. Booda teesseet maarii takka buqqifta. Ni feetaa moo? Kolkolootti jiitana. Ijaabitti jeeboo? Nama milkaa'ee bakka ga'ee rabbi si haa godhu. Laala ogaan iyyattan. Ogaan iyyattan. Waan xixiqqoon iyyatina. Asiin magaalaa tanafatti achi bee nibiraadatti fooqii takka fa'a achiin darajaa takka achittis jaare. Ilmaan kiyyaafillee akkana ta'e hin iyyatin. Hijaab. Xixiqqoo tanan iyyatin. Wallaahi tanan iyyatin. Sadaqaa keessa jetta masjida kophaa keeti ijaaru. Sadaqaa miskiinaaf jetta biyya guutuuf mindaa baasu
akkanni jedhu waan ati harkaa qabdu qulfii xixiqqoo san baay'ee ati harkaa qabdu mana dukkaana ati qulfii harkaa qabdu oorru ati jimaa ati harkaa qabdu san boqqolloon ati facaafatte akka barakaa argattu yoo barbaadde akka daana'uun hin nyaanne yoo barbaadde arrani jedhu ansitti gabaaje yoo ammoo ati cigalfattee akkuma cigalfatte san hin bakkatti hafte abbaa ishee fidee maal jettan if dandama nama ifii ol kee taa'ee rabbi si haa godhu laal namni maaraatoonii keessa jirra beeka jiruun tun guutuun dorgommii feetee diinagdeedhaan ta'e feetee fayyaadhaan ta'e feetee imaanaan ta'e maaraatoonii sagalee dhaaba baarakallahu fiikum dirree maaraatoonii ogaa jan maaraatoonii namni namatti jira jettamoo moo fiigeetiin rikardii cabsa jetta fiigeetiin rikardii san cabsee tokkoffaa galmeessa jettaame nama akkasii yaadu rabbi si haa godhu nama ammas dandeettii akkasii rabbiin qaama isaa keessaa fi yaada isaa keessatti illee uume rabbi si haa godhu wantoota amma ans reefu si hime san warratti dalagee itti milkaa'e rabbi si haa godhu booti daleeydee wallaahi waan ati gaafa kaan iccitii milkaa'inaa haati gaafa kaan nu himte saniinin arraan tana milkaa'e kunoo milkiin tiyyatuun guutuun tana milkaa'itiin jira jettee haati milkii ta'e dhuftee natti himtu rabbi si haa godhu hin feetu fokkatti ربي سياخن نوغا آمين جايبو ربي سياخن والله غندا خنا ورا غندا خنا ربي سنابر خيس ربي سنابر خيس سلايس خدان تيامتي تشيخاتي بي تمنغدوتي انا مو دام سجني نفدني دام سخيلن حغنا نرا غدون فتنيمي امن تن خوتا بكتنا دابد داهما يون جي نيمتني لا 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 نادم نه برما اوغاري هونتنا قبتني اوغانجو اي جتنيتي amma niimtanii yookaan isiniin jedhu immoo maaliif qabatanii mi garuu ijoo isaa qabatanii ijoo san naa himaa yoon jee niimtanii baarakallahu fiikum jazaakumullahu khayran galatooma ulfaadha barakadha guddadha gabbadhaan isiniin jaa Allahu akbar jettamu aamin jettan aamin jee wantoota guutuu wali qabee rabbi si haa kadhu khayrii irraa hin baana rabbi si haa kadhu ammoo tuqaa si jirtu garte rakkoo si jirtu fayyaa si jiraami fayyaa si jira rakkina akkasi dhaabbatee jireenya kee akkana si cabsee cinaacha lafee cinaachaa kana akkasi dabsee akka wal keessa si galchee bar asin mataa kana asin si uree asin si ba'uu deemu jiraami ni jira moo hin jiru boo anuun hin beekamaa ustaza ni jira jeeqa niyyadhu gaarra niyyadhu arraan tana sirraa hiikamti takka sirraa hiikama niyyadhuun isiin jaa hamma yeroo biraa milkii irratti wal garrutti nagaya naa tura nagaya na jiraadha wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Allahu akbar Allahu akbar Sheikh Muhammad Rashad mal jatan yabo oluma diininga diinagenga wayya Sheikh Muhammad Rashad rabbummaan si haamil keeyso hajji khaliqa sanis yo barbaadde rabbummaan si haageeyso taraa takka miti shanii olu rabbi si haageeyso milkooyte milkiin tanuma tambaru caayaatti teeyso Allahu akbar